Magaalaa Hawaasaa keessatti hojiiwwan misooma koriidaraa boqonnaa lammaffaa dheerina kiiloomeetira 8.7 qabuun hojjetamaa jiru haala gaariirra jiraachuu kantiibaan magaalaa Hawaasaa obbo Xiraatuu Bayyanaa himan. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed yeroo magaalaa Hawaasaa daawwatanittis ergaan dabarsan hojiiwwan misooma koriidaraa magaalichatti hojjetamaa jiruuf kaka'umsa guddaa kan uume ta'uu obbo Xiraatuun eeraniiru. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed hojii misooma koriidaraa boqonnaa lammaffaa magaalaa Hawaasaa keessatti hojjetamaa jiru daawwachuun isaanii ni yaadatama. Dr. Abiyyi ergaa dabarsaniinis hojiiwwan misooma koriidaraa karoora biyya badhaate dhaloota dhufuuf dhaalchisuu ta'uu fi piroojeektichis magaalota hedduu gara miidhagina addaatti jijjiiraa jiraachuu himaniiru. Kantiibaan magaalaa Hawaasaa obbo Xiraatuu Bayyanaa yeroo ammaa hojiin misooma koriidaraa tajaajiloota bu'uura hawaasaaf oolan kan of keessatti qabateedha jedhaniiru. Hojiin misoomaa kun miidhagina magaalichaa jijjiiruu irra darbee haala jireenya jiraattota magaalichaa fooyyessuuf kan kaayyeeffate ta'uu himaniiru. የሐዋሳ የኮሪደር ልማት ስራ ባለፈው የመጀመሪያው የኮሪደር ልማት ስራ ከተጠናቀቀ በኋላ ሆጂ ሚሶማ ኮሪደራ መጋላ ሐዋሳቲን ሆጂ ሚሶማ ኮሪደራ መርሳ ተቆፋን እርጋ ጡሙራሜ ቦዳ መርሳ ለመፋን ዴሪና ኪሎሜትር 8.7 ኢratti ዳንዲ ሃራ ደበለቴ ሆጀተማ ከንጅሩዳ ደበለታን የኛቲ ከን ጀልቀቤ ሆጂን ኢጃርሳ አስፋልቲ ኪሎሜትር 2.2 ደበለቴ ወሊገለቲ ሆጂ ሚሶማ ኮሪደሪ ኪሎሜትር 8.7 መጋሊቸቲ ሆጀተማ ጅራ ሆጂ ሚሶማ ከናንስ ሆጂሌን ቡራ ሚሶማ ሐዋሳፍ ኦለን ሐመተማኒሩ አገልግሎቶችን ለህብረተሰቡ ለመስጠት የሚያስችሉ መሰረተ ልማቶችን ያቀፈ ነው። ሆጂ ሚሶማ መጋላ keessatti sochii geejjiba magaalaa tasgabbeessuu fi rakkina konkolaataa hir'isuuf xiyyeeffannaan kennamee hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. አጠቃላይ የህዝቡን የከተማውን የኑሮ ሁኔታ የሚቀይር ሆጂ ሚሶማ ኮሪደራ ኩኒስ ጅሩፍ ጅሬኛ ሐዋሳ መጋልቻ ከን ጅጅሩ ጉራሌ ሚሶማ ደበለታ ከን kennuudha. Haaluma kanaan inni jalqaba sochii geejjiba magaalichaa tasgabbeessuudha. Kanaanis iddoowwan terminaalaa 5 fi iddoowwan dhaabbii konkolaataa ammayyaa 13 hojii misooma koriidaraa kana keessatti hojjetamaniiru. ወደ 13 የሚሆኑ ፓርኪንጎችን በከተማው በዚህ የኮሪደር ልማት ስራ ውስጥ አካሂደናል። Hawaasaan magaalaa turizimii ta'uu kan kaasan kantiibaan magaalichaa daandiiwwan imala lafoo turistootaafis ta'ee jiraattotaaf mijatoo ta'an qophaa'us ibsaniiru. እንግዲህ ሐዋሳ የቱሪስት ከተማ ነች፣ የመዝናኛ ከተማ ነች። Egaa hawaasan magaala turistii, magaala bashannanaa fi magaala waltajjiin itti gaggeeffamudha. Kanaafis turistoonni magaala keenya keessatti yeroo socho'an daandiiwwan lafoo mijatoo ta'an hojjetameera. Daandiin lafoo kiiloomeetirii 17.9 dheeratu hojjetameera. Kunis haala qilleensa magaalattii waliin walsimee aadaa galgala miilaan adeemuu kan dabaleedha. Kanaafis magaala keenyatti hojiin misooma koriidarii daandiiwwan lafoo mijatoo ta'an hojjetameera. ከተማችን ምቹ የኮሪደር የወክዌይ ልማት ስራዎችን ሰርተናል። Hojiin misooma koriidaraa magaalaa Finfinneetti hojjetame magaalaa Hawaasaaf muuxannoo guddaa ta'us obbo Xiraatuun himaniiru. ቀላል የማይባል ከፍ ልምድ እና ተሞክሮ ከአዲስ አበባ ማግኘት የተቻለበት ነው። በተለይ አዲስ አበባ የመጀመሪያ ኮሪደር ስራ እንደመሆኑ magaalaa Finfinnee irraa muuxannoo salphaa hin jedhamne fudhachuun danda'ameera. Keessattuu hojiin misooma koriidarii jalqabaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti waan eegalee fi ministeerri muummee kallattiidhaan kan irratti hirmaachaa turan waan ta'eef muuxannoo baay'ee kan ittiin arganneedha. Akka hooggansaattis piroojeektii akkamitti akka adeemsisuu qabnu, uummata bakka buune akkamitti tajaajiluudhaaf hirmaachisuu akka qabnu kan irraa baranneedha. Muuxannoon arganne sun yeroon gara magaalaa Hawaasaa dhufu baay'ee na gargaareera. ወደ ሐዋሳ በመጣበት ጊዜም በጣም በከፍተኛ ሁኔታ ጠቅሞኛል። Hojiiwwan misooma koriidaraa magaalaa Finfinneetti eegalaman magaalota guutuu biyyattii hundatti hojiirra oolaa jiru.